Tani jaalala qofaa miti jechuudha. Jaalala qofaa miti wanti jiru ni jira. Mungkin ilmoo irraa qabaachuu fa'a danda'a ibsaan jechuudha. Masarati marraa jechuudha. Mungkin ilmoo qabaachuu fa'a danda'a. Karaa dhoksaatiin jechuudha. Karaa Zeenabaan hin beekne jechuudha. Gurbaan ana 50 naaf kennanii masarati. Jedhu san irratti masarati $50 si ibsa haa ajjeesuuf $50 kennite moo maali? Ibsaan maal ta'eeti? Ibsaan mootummaa tokko moo 50 miti? Ibsaa fakkeenyaaf abbama fedhe iyyuu mush ibsaa miti abbama fedhe iyyuu ajjeesuuf ani akka qootutti kumni kodhanii yamanii ibsaan erga gaafa mallaqni fudhamee raas akka waan an beekaaf itti kenne jechuudha. Tamam waa hedduu isaaf hin mijatin malee waa hedduu yaalaa ture. Qabaan ganna lakkisaa jedha malee wanti lubbuu fide lubbuu ibsaa jesiisuu fide maali? Kana inni gabbaa'ee haa dubbatu masaratii wajjin hariiroo hin qabu haa dubbatu dhibbaan dhibbatte jechuudha. Ni qaba. Ibsaa fi si fuudhaa jedhanii jira. Masarat maaliif akkanatti itti xiyyeeffatu dandeette ibsaa irratti yoo jennee ilaallu kun haajaa guddaa waan guddatu isaan jidduu jira jechuudha. Fakkeenyaaf ani masaratiin jechuudha. Abbaan fedhe jaalata jibbee intala safuu hin qabne tamam intala safuu hin beekne wajjin dhaabbachuu yeroollee hin qabu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoo yaa harka fuunee hundi keessanuu bakka jirtanitti kan kiristaana kan islaama nageenyi koo isin bira haa dhaqqabu siniin jecha arrantana wanti ani dhufeef dhimma daruurii tokko wanti sunis maali yoo jettan dhugaadha. Isinis hedduu tokko dallantanii jirtanii hordoftoonni jechuudha. Anumaa fi malee nama biraatiif miti akkuma an sirraa ofii gaafa rakkoo keessa jirus isin makaa akkanatti naaf dhaabbate ni beeka waan guutuu. Garuu immoo dhugaan jirtu jechuudha. Waa'ee ibsaan dhaamirraa as ilaalchisee jechuudha. Gochoota hedduutu deemamaa ture. Ani abbaan fedhe jaalatee jibbus abbaan fedhe waan fedhe laaquu danda'a. Kanaaf wanti jechuu barbaade dhugaadha. Ibsaan dhahamee jira. Rabbi baasee jira. Garuu achirraas mucaa ani viidiyoo wajjin mare Saddaamin qabanii jechuudha. Hedduu tokko viidiyoo san ilaalee ture. Garuu immoo soba dhugarraa fagaate jechuudha. Ani ibsaan erga gaafa mallaqni fudhamee raas akka waan an beekaaf itti kenne jechuudha. Tamam waa hedduu isaaf hin mijatin malee waa hedduu yaalaa ture jechuudha. Anarratti jechuudha. Kana yoggaa jedhu ani isaaf jecha malee nama biraatiif miti. Homaa miti. Maames dhugaadha. Ilmi namaa hin jijjiirama. Jijjiiramee jira rakkoon qabu. Anis jijjiiramee jira. Roorroon tokko karaa namni isin beekuu dhabuu dandeettan. Roorroon hedduu tokko anarratti oofe ibsaan jechuudha karaa lafa jalaatiin. Karaa lafa jalaatiin sababa mallaqaatiif jecha roorroo hedduu narratti oofe jechuudha. Kanaaf achirraa asi ani obsee gorsellee namallee itti ergee akka wanti san hubachiisellee. Garuu immoo wanti fakkeenyaaf isa dhaanii raawwatee jira. Eenyu raawwate? Ani kanaaf jecha ibsaan dhugaa feetanii ani ibsaa dhugaa balleessuu fedhe lubbuu balleessuu fedhe lubbuu yoo rabbi nama baas malee eenyumtuu nama baasuu hin danda'u. Kana ofitti himuun dirqama. Fakkeenyaaf itti karoorfataniiti dha'uuf waa hedduu dalagame ani fakkeenyaaf haflaa sanarratti illee ofiinatti bilbilan quba hin qabu jechuudha. Waan quba hin qabne tokko an akkamitti lafa jalatti itti qophaa'ee yeroo sanatti waan san gochisiisuu danda'a. Lammata $50 waggaa jedhamu kana achirratti mee wanti xiinxala keessa isin galchuu qabdan kijjibamoo dhugaadha. $50 miliyoona beeku.
kuma kudhan nyaadhee jedhe kuma kudhan naa kennite jedhe haa ta'u kan biraa immoo summi kanarratti fakkeenyaaf ani masaratiin jechuudha abbaan fedhe jaalate jibbee intala safuu hin qabne tamam intala safuu hin beekne wajjin dhaabbachuu yeroollee hin qabu jechuudha daqiiqallee hin qabu jechuudha intala nama tokko diddiidhaan na jaaladhu jettuun moo dhimma bira wal keessaa qaban ibsaa fi masarat maaliif akkanatti itti xiyyeeffatu dandeette ibsaa irratti yoo jennee ilaallu kun haajaa guddaa waan guddatu isaan jidduu jira jechuudha jidduu masaratii fi jidduu ibsaa jidduu waa hedduutu jira jechuudha maaliif nafuu dura waliigaltee jaalala waliin oofanii turan jechuudha amman tana ibsaan haakaatu malee ni kijibu waliin jaalala dabarsanii jiran jechuudha si fuudha jedheeni waa hundaa waliin galee jechuudha tamam achi booda tooftaan akkaataan dura itti isitti heeruma jettee fi amman tana inni jijjiirame garaagarummaa dhibbaan dhibba jechuudha ibsaan immoo amman tana akka waan masaratiin takkaa walitti dhiyaatee hin beekne na qabaa ganna lakkisaa jedhaa ture lubbuu fakkeenyaaf lubbuu namaa dhabamsiisuu maaltu geessise si jaalala moo waan biraatti isaan jettuu kana jira yoo jenne kuni isin hundaafuu hojii mana haa ta'u ani lubbuu namaa tokko dhabamsiisuuf duratti waan xiqqoodhaaf lubbuu namaa dhabamsiisuuf hin yaalu jechuudha maaliif yoo jettan yoo wanti dhimmi lubbuu geessu jiraate malee jaalalaaf jecha abbaan fedhe fakkaaf shamarran takka jaalala naaf dhiyeessu mirga guutuu qabu diyaanis dhiyeessuu fi mirga guutuu qabu yookiin yoo qabaadhe jedhe allatti bultii godhadhee jira ammaan booda jechuun akka obboleetti silaala jechuullee ni jira garuu immoo masarat akkasuma ta'ee waa hedduu anitti garaa keessaa qaba jechuudha hanga ji'a tokko achi ture waa hedduu qabatamaa ibsa irratti illee arga jechuudha akkaataa itti si fuudha jedheelleen ni jiraa jechuudha masaratiin qaxaroollee walii qabanii ture garuu qaxaroon sun jechuun qaxaroon san qaxaratan sun ta'eef moo hin taaneef kanaaf aartee jechuudha mijoon ammallee waa hedduu waan kana jedhee afaan hin baafanne waa hedduu wajjin ta'a maammeen immoo summi Abdulaziz maali yaalii hanga mana yaalatti suni maammee yoo masarati wajjin hariiroo ka qabaatu taate isii mana yaalatti fakkeenyaaf jechuun mana yaalatti yaalii ajjecha takka yaalii achi keessaa Musteefaatti doktoroota bittee kajeessaatti ani hin dhageenye maammeetu dhageenye akkamitti dhagahuu danda'e kana Saddaam immoo dhibbaan dhibbatti jechuudha lub qabamee jennaan kijiba hin taane kijibe garuu an fakkeenyaaf masarati wajjin yaani quba ol qabdu yoo jedhame fakkeenyaaf dhimma biraatti irratti quba ol qabnu garuu immoo ibsaa ajjeesii kana irratti no an quba ilmaa hin qabu jechuudha garuu immoo ani ibsa irratti maaliif xiyyeeffadhe wanti beekuu qabdan ani ibsa irratti maaliif xiyyeeffadhe ibsaan gocha hedduu silaa ar'aa miti jechuudha ani jaarsattillee namattillee hiriyaasattillee dubbadhee ture lafa jalaan hatta maammee fattaala kanatti dubbadhee jira haa kijibu gabbaye maaliif ibsaan waan akkana yaalaa jiraati hatta arabootaan wajjin walii galee karaa adda addaati akka mallaqni Abdulaziz to akkana godhee manarraa na fudhachiisee jedhetti hunda hasa jechuudha ani immoo isaaf jecha waa hedduu kuusadhee jechuudha kanarratti sagalee tokko akka nama diinaa tokkotti sagalee tokko naaf hin taane kanaaf tokko kanaaf jechuudha garuu ibsaa ajjeesuuf $50,000 ati haqli ani masarat $50,000 hin kennite jechuudha anuu sunaa kennite abbaa fedhe lafarraa dhabamsiise $50,000 garuu ani nama mallaqalleen bitamuu miti kana naa hubadhaa ani nama mallaqaan bitamuu miti ani nama kanatti jechuudha hin dubbatu
hin obsa ni gorsa jechuudha. Kanaaf wanti jechuu barbaade gabaabumatti jechuudha. Ibsaan jalqabuma maal akka haasa'an maal akka yaadan Abdullahi narratti maal akka xiyyeeffatan jalqabuma jechuudha. Osuma kana beeku jechuudha. Osuma beeynu sareen huba wajjin nyaannaa jette. Kanarratti amma jechuudha. Obse dadhabee miti garuu immoo amman tana ani ejjennoo wanti fudhadheef ibsa irratti jechuudha. Ni fudhadhas akka inni itti gaabbutu garuu immoo wanti isin naa beekuu qabdan. Dhugaan ni qallatte malee hin cittu jette Oromoon. Dhugaan tuni akkamitti akka bahu deemtu. Takkaadhu waa hedduun bahu deemti. Dhugaan tiyyas dhugaan biras. Kana abdii maal naan jedhe jedha. Ani masaratiin jechuudha. Haaqas barus masarat intala safuu hin qabne, intala kabaja hin qabne, intala yoo namni tokko narraa namni jaalatee bar ilma wal dhaba. Garuu immoo eega jaalate immoo akkana wal jechuun nama jala hordofuu kuni ani isimaan tufadhee yuudha jechuudha. Kana beekuu qabdan. Garuu immoo masarat illee jechuudha waan biraatiif osoo hin taane jaalala qofaa miti jechuudha. Jaalala qofaa miti wanti jiru ni jira. Mungkin ilmoo irraa qabaachuu fa'a danda'a ibsaan jechuudha. Masarati marraa jechuudha mungkin ilmoo qabaachuu fa'a danda'a. Karaa dhoksaatiin jechuudha. Karaa Zeenabaan hin beekne jechuudha. Mungkin kana yeroo akkana isin jedhu kana lafatti mamatti naasoo jechuudha. Dhibbaan dhibbatti waan nama jala kaa'ee jechuun namni tokko nama guutuutti amanuu miti beeki. Mungkin karaa kikii balleessitti himuu danda'a. Garuu ibsaan hatta masaratirraa ani akka kootitti ilmoo qabaachuun oolu. Micoontu lafatti akkana gochaa hin jirtu jechuudha. Waliigalteen isaan itti waliigalan waliigaltee addaati isinii gad baasa. Garuu immoo dhugaan kiyya ni baatii namoonni fakkeenyaaf ibsaan abdiin akkatti mallaqaan bitame maal ta'e jedhan an nama mallaqaan bitamuu miti. Abbaan fedhe jaalate jibbee. Akkasitti naquma qabaadhati dhugaan ni baatii garuu immoo wanti walitti deebinuun waan ajaa'ibaati. Akkasitti nagaa hannaa turaa jabaadhaa hedduu tokko isin jaaladha.